Ansinan du'a badiisa yoomu garaan koo sitti na ciisa anaaf gooteetta gaarummaa baay'ee oolmaan kennuumu firra lakkaa'ee. Ansinan oolee du'a badiisa yoomu garaan koo sitti na ciisa anaaf gooteetta. Xinqishaa mi'aawu baala ciniinanii ilaalu. Paappayaa bilchaates tuttuqanii ilaalu. Maal paappayaa qofa? Abukaadoos, gishxaas, anaanasis qaamuma miira keenyaatiin adda baafannee ilaalla yookaan adda baafanna. Buna diimates ijaan ilaallee adda baafanna. Tole lubbuu koo. Egaa amala namaa hoo maaliin adda baafannaa? Maaliin adummaa isaa, miidhagummaa isaa yookaan immoo gara laafessummaa isaa ta'uu adda baafanna? Ijaan yoo ta'e ni kolfita ilkaan kee miidhagaa sanaan, harkaan yoo ta'es lallaaftee bareedda qaamni kee sun. Keessumattuu ni yaadatta yeroo jalqabaatiif dhuftee yennaa nama keessaa dabtara koo na gaafattu. Anis naasuudhaan of dhabeetan mamii tokko malee dabtara koo baaseetan siif kenne. Atis fudhattee gammachuudhaan of dhabde. Guyyaa sanaa kaafnee natti dhi'aachuu, natti kolfuu, natti baacuu jalqabde. Anis gammadee aamin jedhee si fudheetan qobummaa na miidhee ture sana siin irraanfadhe. Waliin taphachuu, waliin kolfuu, mukuu wal baasuu, yaadaan tokko ta'uu, wal gargaaruu, waliif yaaduu, waliin nyaachuu, waliin bashannanuu amala keenya jiruu keenya ta'e. Yoo xiqqoollee waa taate naasuun natti dhagahama. Yoon kufe illee lubbuu koo jettee daftee ana caalaa naaf naata ture. Yoo ati kutaadhaa hafteeyyuu ana hirribatu na qaba. Barumsan jibba haasaatu natti hadhaa. Yennaa kutaadhaa baane immoo dhaqee manaan si gahee osoon sitti adda bahuu gadduu osoo keessi koo na jibbuu obsee hin gala. Gara mana kootti itti deebi'a. Galus waa'ee kee yaaduu abjuudhaan si arguu dheebuu kee beela kee. Hiyoot koo ati immoo akka waan jaalalaan na jaallattu kolfaa jaalala naaf kennita. An jaalaluma isa kan Adamii fi Hawwaa isa kan Roomiyoo fi Juuliyeet se'een qusannaa tokko malee jaalala keetiin of cuube. Ati garuu faallaa sanaati. Guyyaa tokko akkuma amala kooti gammadaa osoon si gaggeessaa jiru naannoo mana keessanii geenye. Nama asiif achi ilaalee yeelloo koo sana cabsee sin jaalladha jedhee yennaan si dhungadhu. Lolli ati natti bante nama wal beekuufi miti nama wal hin beekneefuu hin madaalu. Anis nan rifadhe. Si osoo hin ta'in nama biraansise abjuu natti fakkaatte. Bakka wanti faallaa natti ta'e. Anis yeelloodhaan mataa koo cabsadheen ofirra deebi'e. Jireenya koon jibbe. Keessumattuu akka ati jaalallee dhiiraa qabdu yennaan dhaga'u shirri kee naaf gale. Yaadni kees tokko jedhee naa dubbifame. Sana booda abdii sirraa kutadhe. Qobummaa koo irraanfadhee ture sana itti deebi'ee jiraachuun jalqabe. Ati ammas fuula kee natti ibsuu feeta. Ani immoo nan miidhama. Yoo sitti siqadhe ammas jaalala keetiin cuubamuun koo itti fufee miidhaa jaalalaa keessa seena. Kanaaf fuula koo sirraa deebifadhe. Kanaafan osoon si jaalladhu garaa koo albee doomaadhaan mure jaalala koo. Maaliifuu nagaa naaf jiraadhu. Jaalala gaariin si hawwa. Jaalallee kee miftaadha. Nagaa'aatiif iddoo jirtutti. Xalayaa jaalalaa. Namni maaliif akkasitti garaa jabaata? Jaalala jechuunis akkanaa? Waanan dhaga'u hunduu dhugaa natti hin fakkaanne. Otoo ta'uu baates gaariidha. Silas akkamitti ta'a? Hin ta'u. Namni ani dhoksaa godhadhee guduunfaa kooti jedhee waan hunda ishee bira ol kaa'emu kuni tasuma hin ta'u. Ani si malee guyyaa tokko oolee hin buluu naanna jetteemu. Maqaa ishee balleessuuf anaaf ishee gargar baasuuf jedhee namni waan akkanaa haasaa malee tasuma isheen anaa dhiiftee kan biraatti hin heerumne. Eebbiseedha. Heerumtee naan jedhu. Ani silaa hin fuune eebboon koo eenyutti heerumte? Jedhee anaa waa'ee keetiif taa'ee falmii jaalalaa falmuu hiriyaan kee kan sirriitti waa'ee keenya beektu ergaa barreeffamaa tolaa koo kan akka dubbatetti amanamu Waaqayyo qofaadha. Homaa sitti hin fakkaatin siifis kan Rabbi siif uume siif jirti waan ta'eef naan jette. Biliseen akka waan heeruma kee dhaga'etti natti himte. Anis isa namni natti himee amanuu dadhabee isan taa'aa falmaa ture akkan amanu na goote. Dura maaliif akkasitti kakatte? Maaliif waadaa naaf galte? Maaliif? Maaliif na madeessita? Maaliif onnee koo duwwatti hambifta? Ani jaalala sirrattan bare. Situu mi'aa jaalalaa na barsiise. Guyyaa gaafa mooraa yuunivarsiitii waliin seenne namni jalqabaa ni barreessi ture. Ani akka waan armee koo achitti argadheen gammadaa ture. Atis akkasuma. Waggaa 3 guutuu otoo guyyaa tokko ija keessa wal hin ilaalin ganamaa fi galgala otoo hin jedhin waliin turre. Tasa dhukkubni balaafamaan kun dhufnaan gargar baane. Lamaan keenya iyyuu homaa miti jennee biyya biyya keenyatti galle. Guyyaatti yoo xiqqaate walakkaa sa'aatii ol bilbilaan ni haasofna. Osoo hin haasa'in oollee hin beeknu. Yoo ani siif hin bilbilin hafe situ naaf bilbila. Guyyaa tokkoof illee walitti muufannee hin beeknu. Tolaa naan jetteet illee hin beektu tollii naan jette. Anis jaalala keef amman bakka kennu lubbuu kootiif bakka kennee hin beeku. Guyyaa tokko bilbilli kee naaf hojjechuu dide. Ergaa barreeffamaaf siif erginaan naaf deebisuu didde. Guyyaa biraas otuman bilbila kee yaaduu akka tasaa naaf waame. Dhugaa natti hin fakkaanne. Amma ati kaatutti harki koo na oollate. Yeroo bilbilli kee ka'ee ani heloo jechuu ise eebboon jedhe. Maal jette? Kan naan jedhe sagalee dhiirati. Xiqqoo hafuura baafadheen eebbiseen hin jirtuu? Jedhee gaafadhe. Eebbiseen heerumteetti. Abbaa bilbiltee nun jeeqin naan jedhe. Dubbiin isaa homaa natti hin fakkaanne. Qoosadhan se'e. Garuu erga biliseen natti himtee mirkaneesseera. Ati nama na caalu soorichatti heerumuu keeti na gammachiisa. Maaliif garuu dhugaa jiru maaliif natti hin himne? Gatiin jaalalaaf kaffalamu kana ani dhuguma jaalala dhugaa na barsiista natti fakkaate. Maaliif naan taphatta? Haa ta'u ati anaaf mana barumsaa taate malee nan miine. Garaan koo inni madaa'es gaaf tokko ni fayya. Siifis yeroo gaarii fi jaalala dhugaa kan abbaa manaa kee waliin qabaattu siif hawwa. Nagaa naaf ta'i. Isa ati waadaa hanga lubbuutti jettee kakattee fi jaalatte sana. Jaalallee koo kan na dhiistee heerumteef.